Jawaadeen natti ergee kun akkana na waraante abletti kanneen natti ergee yoo nasiin kan hin duutaate namni na ajjeese jawaadeedhaan jiru ol beekamu. Aboo ati hin duune ani hin duune kunoo hin jiraa jira. Mee akkam gootaa? Amma tanaan nu yaachisee tanumaafuu insha Allah mee waa hundaa'uu bagana dhuftanii na gaafattanii yaadni keessanis bareedaadha. Insha Allah nagee harkachuudhaaf tokkoffaa duraa jara san irratti tarkaanfii fudhachuu daran hawwanni na yaachisu jiru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya jirra jirtu baga jiraattanii. Har'a waan addaa caalaan qabatee isinii dhufee jira. Keessummoota bitaa mirgaan kaayyatee kun akkuma ilaaltanii agartan kanatti. Nam lamaan saahiboota isaa ka dur yeroo dheeraa dura wajjin turre wajjin isaaniin dabaalameeti isinii dhufe. Maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Isinis gamanumaan nu hordofaadha. Maammat kana Maammee Ooroo yookaayis agartanii jirtan ammaan dura na wajjini yoo meeqa ittan taate gaafa yeroo jawaadeen badee jawaadee gurbaan zakkoon sun nu jalaa kararraa meeysee isaa fi billisee jawaadee barbaannu keessatti guyyaa jabaa na cinaa dhaabbatee ni beeytanii guyyaa inni guyyaa ilmi namaa silaa nama cinaa dhaabbachuu qabu na yaadatee dhufee na cinaa dhaabbatee akkasumatti har'allee baga gammaddee gammachuu san wajjin teenyee wajjin hin qooddannee sanirra dhaabbateeti ammallee dhimma furmaata irratti gaafii naa dhiyeessaa jira. Mee gaafiin isaa maal akka fakkaatu isumarraa dhageenya. Isinis nu hordofaa. Mee Maamad maal jette mee irra deebimee akka hordoftoonni kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa hordoftoota keenya fayyaa jecha. Har'a ka caalaa akkuma guyyaa duraa jedhetti nama yeroo dheeraa waliin ture rakkoo fi bal'oo waliin hammaallachuu turre. Akkuma haga si'a sanillee ittiin deebine rakkoo adda addaatiin ka haala jireenyatiin wal qaqqabatee yeroo ittiin arganne waan deemaa jirus ka qilleensarraa osoo argaa jiruu garuu qaaman bira dhufuu hin dandeenye. Caala maali waan sanii akkamirra geettaniitiniin immoo rakkoon biraa kunoo deebite sitti dhufuu hin dandeenye beeyte. Maali furmaatiin hoo maal taatee baduu dandeette inni galee gammachuu dhaga'ee jira. Jawaadee alhamdulillahi rabbil aalamiin bikka maletti shaaraa irratti darbanii turanii gurbaa toonnaa isaa jala gorchee dhamaasee hanga kophee makaddaa isaa gartee mataa isaa jala kophee kaayyatee rafu takka gartee godaanaa godhee ture gurbaani. Alhamdulillah rabbil aalamiin san hunda keessaa baafnee deebifnee jirra. Akkuma atuu jettee garuu immoo tasan booda rakkoon maaliif dhuftee jechuun keetis bareedaadha. Adde Furmaateen giifti dureen Jawaadeedha. Eega Jawaadeen manatti gale boodaas gurbaan silaa gartee dumaashiin isii yookaan zakkoon sanii fi intalti falfaltuun rabbii gartee Abdulqaadir eegee micciire san kimiyaan suni jecha hin taaneen isii tuqanii gaa namni tokko hanga obsuu qabaa beekadhu. Obsii irra kutee isiidhaas hanga obsitu obsitee namaayichaas gaa roorroo hedduun irra deemaa ture san hunda obsitee dandeessee turte. Bakka gaa namni carraa sii kennu yookaan obsa obsuu hin dandeenyeen dhufanii gaangeedha ati gaangeedha gaangeen ni dharra moo duruma warraan tana dhaltii dhageenyee nuti ati ilmoo narraa baaftan jettee gartee kiniyaa fi zokkoo faan ilmoo narraa baasan jettee achi teessee nu dhaabattu. Ati duraanuu gaangeedha gaangeen eessaa dhaltii ilmoo tam sirraa baafneedha. Guyyaa sanis nuti beekaatuma gartee ee jenne malee ilmoo si eessaa fiddee garaa godhattee ati ni hin dhaltu ilmoo sirraa baafnaa ati gaangeedha akkami gaangee naan jaan kan jedhu ni gaa. Jawaadeedhaa baafnee ifiifuu barbaada meeqaan torbaan guutuu harkadhee mana deebisee sheekticha keenya gartee bakka gaafattoo guyyaa anaas akka malee na godhan san jawaadeen na geessee jira markaza tokko dawaa achirraa fuudhee fi nuti dawaa keenya gizee godhannu akka ummataatti gartee asirratti ol baafnee bakka irraa godhannu fi sheeka keenya asirratti ol hin baafnu nyaaf jawaadeen durattumarraa jechuudha. Maaliif nuti wanni itti amannuus quraana rabbiiti namni itti amannuus rabbii kana waan ta'eef quraana rabbii kana asirratti ol baafnee sheeka gartee warra gartee waa goggodhu falfala jinnii agabbaru kana waan hin ta'iniif quraana rabbii namuutuu ni beekaa jechuudha. Karaa ilmi namaa ilmi namni islaama ta'e guutuun itti amanutti. Kanaafuu majliisa dheenee majliisa irraa dawaa fuunee dawaa godhee fi sheektichi san jechuudha. Kaa achi fudhatus godhee fi hayyee galcha ammoo iyyaa jira. Kanaas kaafees ganamaa fi galgala kaanis qaamaan hin dhiqatu hin jee mana galchine. Mana galchinee egaa qaatiraa guyyaa meeqaan na jira akka tasaatti anis ka karaarraa makee xiqqishoo shilim jee hanganuma hanganumatti ka gurbaas dawaa gooteetuma fi oggunni shilim jee viidiyoo ittiin akiraa waraabdeetuma qilleensatti hidhamte beekadhu. Amma ogguun kana dhaga'e egaa ka'eetiin fiigaa dhaga'e ogguun dhaquu gaa dhugaadha dubbiin hin jirtu itti amma ilaan gammaa barbaadu jira. Haala sanitti zakkoo saniin gaa barbaaddee jala dileetee dheetee zakkoo dirte. Gurbuma gartee garee maafiyaadhaa hoogganu sanuu. Isa sanuu dirte. Gurbaa ajjeefte jennee gaa nuti gammannee barbaacha asii deebinaa kunoo gurbaanis hin duune jarri walitti deebi'aniiti. Ay, du'e Kanuma jennee barnuutu gammachuurra turre beeyte. waan du'e hin qabu dhiis. Waan du'e hin qabu ammoo wanni guddoo wanni nu yaachisu jiru sani. Lubbuun nu dhuftee jirti gaa'ela hangammaatti ni bilbilti deebi'uu diddee jirti. Namoota naa hafe irratti tarkaanfii fudhadheetiniin bakkumaan ga'eef qabbaneessa malee hin galu jettee turte amma akkuma atu jette maammee diinni kiyya caalaadhaa fi jawaadhumaa fi maammee faadhaa jettee maammee tokko jira sin baanu beekadhu. Maammee tokko jira ammas ka biraa kan hojii jiru. Isa isiniyyuu jette amma diinni kiyyaati. Uuma dubbadhuu wallaaleetiin bara. Dhiiroo arra maammaffaan dhiiroo wayii dhadhagayamoo odeeffannoo harkatammoo maalii jeetiin gammadee ugguu isin natti ol seentanii beekadhu. Sanuma bara illee kaa guyyaa haga si'as argiteemi dhaqqabuu dandeenye gammachuu jawaata argamellee kaa silaa si deebi'eetiin si dubbisuu qabaa ture. Ammas immoo Laa, kan biraa dirqama dabalamte. qaama qaama qofaan walitti dhufuu qofaa miti. Namni bakka jirurraa gammachuu walii gammadee gaddaas walii wajjin qooddatee gartee waan godhamuu qabu wal cinaa yaadaanuu wal cinaa dhaabbachuu jechuun waan bareedaadha waan guddaadha beekadhu. Masummaan sunuu Akkasitti baran maqaa. argamte moo isiin sun ammaan tana isiin alatti hafte sun? Isaa arkamti ilaa hanga Argamte moo isiin isiin sun nama jabaadha akkamitti isiin sun barbaadamtee argamuu dhabde fakkeenyaaf namni sun ala sanitti illee isii san miidhuu danda'a miidhaan isarra isirrallee ga'uu dandeessi waan amma ta'eef. wannummaan halkanii guyyaa hirriiba nu dhorke Hussein keenya dhugaa keeti. Wannummaan hirriiba nu dhorke Ayyee. sa'a 24 dhimma kana. Ee isiin sun dirqama argamuu qabdi yoo na hin argamne taate ala sanitti fakkeenyaaf namni argatee roorroon adda addaa isirra ga'uu danda'a. Dhugaa. Takka immoo miidhaan adda addaa isirra ga'uu danda'a. Dhugaa. Waan san ta'eef isiin daruurii dirqama argamuu qabdi. Ee dhugaa keeti sana akkasuma waan godhuu qabnu silaa gartee waan dirqama nurra jiru hundaa'uu ni goona godhaa jirraasi. Inshaallah rabbummaan nu haa laaffisuuf malee wallaahi ilaa hanga ammaatti bilbilaan barni dubbisnaa garuu bilbilatti nuti itti bilbiluu hin dandeenye. Akka carraa guyyaa gurbaa qabde guyyaa gurbaa dirte san miciyoo isiin guddisu jirtu jira tajaajiladha. Jechuun dhalullee baattu haadha dhalte san caalti isiin sun caaltii miciyoo sanii. Dhugaadha. Wannummaan itti sababa manaa eega Jawaadeen galee manaatti baate Jawaadeen an billisee dhabuu hin danda'u billiseetu sabaadhaa fi furmaata Aayishaan wajjin guddise lafee duydaa jiruu tiyyaati. Isii sana akka dhabuu hin danda'u jee alaan ol agarraan akkanaa hayyee adeerasii harkaa qabaa uumaan taatu jettee laal ati isiidhaaf hin rakkatin jetteetuma isa tasgabbeessitee qilleensatti fidaate jechuudha. Itti amma miciyoo galchite immoo akkuma jette san egaa waan jette san goote gurbaallee waraante guyyaa meeqa guutuu gubbaa teessee beekadhu. Ammoo itti guraaruu malee silaa sirriitti odoo keessaa baaftee hin fadhaa ture keessaa hin baafne kunoo gurbaan ni jira kan. As bahee kunoo viidiyoo waraabu jira jaraa ijoollee deebi'eeti dhaadachuu jira. Akkasitti isiin san ammallee warreen hafan tokko jira ammaas abdi jeniini sodduma isaaniiti suni xiqqishoo hidhata qaba. Ijoollee juwaatee tana tafacaaftee deemte gartee haadha ijoollee jaartii haadha ijoollee saniitiif eessuma obboleessa ta'aaf eessuma ijoollee juwaatee abdi sunis. Isa sanii fi kimiyaa fa'aadha amma warri hafe firii jaalalaa fa'a. Jara kana hangaan bakkaan ga'u jetti jara kana nuutuu waan hafe gartee waan godhamuu qabu godha. Ati mana deebi'i ijoollee tana ni naa duyyoomsinii illee jenneeni bilbilaan nu bilbilti abadan jette. Amma lubbuun asin nu dhuftee jirti lubbuun qeensa jala maaliif qeensa jala sodaa osoo hin ta'in sodaa miti. Sodaan isa. Isii tana gurbaan san bahe isii dirtee duraanuu duraanii sababarra jira. Amma faa isaa dirame. Jiran. Akkam godhe isii tana yoo arge. Amma bakki guddoon tana laal. Isiin sun nama jabaadha. Hayyee lubbuu keessaa baasa malee ni dhiisa isii tana. Lubbuu baasa. Isii tana tuqamuu isii tuqaa isii hin dandeenyu tanaan nu yaachise ree. Eega san ta'e isiin sun dirqama barbaadamtee. Dirqama barbaaduu qabdan isiin sun nama jabaadha. Dirqama Namni barbaadanii rakkinni sun alatti otoo hin qunnamne duratti Hayyee isiin sun barbaadamtee argamuu qabdi. Akkasii dhugaadhaa barbaadamtee argamuu qabdi. Bilbilallee silaa bilbila isii odoo miciyyoodhaa miciyyoo kannitee bilisa galnitee hoo abbaa kee bira gali jettee miciyyoo ol qajeelchuu baatte. Bilbila Irra bilbila kannitee? ture duraan bilbila saniin nu jalaa illee kaasu baatte guyyaa tokko nu jalaa kaastee nu dubbiste amma bilbila lafaatiin nu bilbilti. Bakka kanaa bakka sanii Hin beekamu. Boo iddoo isiin jirtu hin beektan. Beekuu hin dandeenyu lookeeshinaas namaan seenummaas bilbilli. Akkasiin muddamnee gaa'oo lubbuun nu dhuftee jirti. Halkanii guyyaa bara waa rafuttuu hin jirru gidaaruma jalaa fi shaarumarra wanni qabanneetuma ka maal jettaniin battala qabanneetuma Barbaadu. addaan wal qoqqoonnee barbaadu jirra. Isiin tanurra hamtuu dhimmaas maal inni beektan isiin tun xiqqoo leenjii humna tikaa keessa turte beekadha. Akkaataa namni tika itti gaggeessu nama beekurraa isiin tun. Zakkoo amma isiin akkasi qabdee waraante san nuti yeroo dheeraa jala deeleenee jala deeleenee inuma qabamumaa nuti deebee kadha. Hin dadhabame. Ka isiin haga xiqqa qabde ana jechuudha. Isiin bara halkulama qofa ala bultee boo. Isa qabuudhaaf. Duboo. Halkulama qofa ala bulteeti to'annaa isii jala galchitee Dhugaan garee akkuma laallee gara sanii waraantee akkasitti namni qabbanoone alhamdulillah bakka jennetti Isiin lafa gurbaan jiraan lafaan ka'e. Jawaadeen natti ergee kun akkana na waraante abletti kanneen natti ergee yoo nasiin kan hin duutaate namni na ajjeese jawaadeedhaan jiru ol beekamu. Aboo ati hin duune ani hin duune kun hin jiraa jaa. Mee akkam gootaa amma tanaan nu yaachisee tanumaafuu insha Allah mee waa hundaa'uu baga na dhuftanii na gaafattanii yaadni keessanis bareedaadha. Insha Allah nagee harkachuudhaaf tokkoffaa duraa jara san irratti tarkaanfii fudhachuu daran hawwanni na yaachisu jiru. Furmaatee nagee hankara maatii.